akkuma beekamu dheengadda obboleessa keenya qabsaawaa gartee caalaa bultumee bifa saniin salphisanii jilbiibbachiisanii ka ijoolletti humna qaban irra agarsiisaniiti jiranii. Wohuma ajaa'ibaati. Amma namoonni gariin caalaa bultumee qeequu wanti fedha. Amma yeroo amma keessa jiru kana osoo hin ta'in caalaan beeki nama lubbuu kennee saba kanaaf gaarallee dhaqee qabsaa'uu ture. Nama gabbahellee jecha badaadhaan qabsoo Oromoo tana isaa darbatu hin garree jechuudha. Qabsaa'ota Oromollee haa ta'u qabsoota keenya tokkollee isaa jecha badaan darbatu hin garree. Ammucaa sanniin jaaladha dhugumaan isinii. Caalaa san baay'een jaaladha baay'een kabaja. Amma akka gurbaa miilaan yaaduu keenya saahiba kiyya fayyisaa sanfaatti Oromoo irratti gartee hayyoota Oromoo kanarratti waan hin taane isaa haasa'u hin garree jechuudha. Nama sabboona jechuun nama siyaasallee beeku nama dubbilleen galtee fi garuu jarri humnarra laallate inni biyya san keessatti ilaalu waraanatti hin dubbatan caalaa keenya biyya san biyya gartee shiftaan bulchuu anammoo waan takkaan siidhaama keessattuu warri amantoota Oromoo kun muslimaas haa ta'u pheenxees haa ta'u wooma fedhee haa ta'u waan akka gartee waa gabbu'anii si eeganitti hadiisaa fi baayibila kanaas namatti himanii jechuudha. Amma waaqayyo irratti hirkadhu jeesissi jaalataa nama jiisis jaalatu namni jibbu hin jiru qawwee lafa kaayii jedhanii meeshaa kee lafa si kaayisisan si galee. Jiisis si jaalataa dhugaadha. San isaa beeka awwanniin akka ilma Oromoo tokko siidhaamu jiises akkuma si jaalatu tahee meeshaa kee lafan kaayin kanaa booda. Meeshaa kee akkanaa jettee lafan kaayin. Ta jiises nagomu godhiiti meeshaa kee lafan kaayin. Amantii tee waan feetetti amanu abbaa feete hordofu mirga keeti. San keessa nan galchuun. Kanaa booda meeshaa kee lafan kaayin. Garuu warroottan dheengadda sabaaf sagalee ta'uu didee nama arrabsuudhaan akka fayyisaa fa'aa fakkaatota isaa warra gartee farshoo waliin dhugan amma heerri eeyse jira heerri kamii jira heerri miitirqishoo jira heerri hin jiru arra baraniisa fayyisaa heerri hin jiru arra barte barnuti paartii tana si caalaatti lafaaneeti akka ati irraa tujjaaromtitti illee irraan tujjaaromne saba kanaatti lafaaneeti si ol itti lafaanee si ol hojjenne biyya alaa tanatti illee harka daaraa haree taane bar si gale ati arra garuu heerri hin jiru arra barte si fi injiinar wanti sun nagarii maalii fi ya farshoo buduun jaaniin si gale warra farshoo wajji dhugu jechuudha. Gaafa namni ukkaanfamee shawaa keessa aamboo keessa isin maddii fuudhamu heeraa jira. Gaafa haati ajjeefamtee ilmisi ajjeefamee harreerra fe'amee magaalaa keessa oofamu heeraa jira. Si gale? Gaafa gartee seeraan ala koriidari jedhanii seeraan ala mana namarraa diiganii si gale? Seeraan ala mana namarraa diiganii miskiina boochisanii warra fira keeysanii abbootii teeysan adeerran keeysa tafarraa laggasaa miitirqishoo lakkaawi gaa'eessumman kee adaadaate gaafa seeraan ala kaadireen dhiittee boochiftu gaafa shaggarin masgiida rabbii diiganii muslima masgiida quraana masgiida keeysa gataran san heeraa jira gaafa san heerree haa kabajamu maan jinaa gaafa san heerree arra faarsitan kun amma osoo deemuu hudduu teeysan jala isin dhufnaane hadaraa seeraa si gale hadaraa maarree jechuu jirtanii isinittis dhufumaaf ta'a qabadhaa jecha kiyya kana daawwattoonni kiyya sirri qabadhaa namni abiyyi deeggare
namni sheeyxaana kana deeggare dhumtisaa salphinuma qabadhu naa taa'e wallaahi billaahi jibbamu xiqqaachuu salphachuu nama keessaa bahu sigale ollaaf baqqaa boodditee salphinuma nama sheeyxaana deeggaree sheeyxaanaa wajji hojjetee milkaawe takkaan garre ittuma dhufuu teessan tokko tokko heerri arra faarsitan kun dheengadda hoggii bishooftuu keessatti kasitti mana namaa diigan seeraan ala milishaan mataa keessa nama dha'u seeraan ala nagahee malee gibira uummatarraa guuran sigale hoggii haadireef kaabineen akka feete nama gootu heerri haa kabajamumaan jina arra caalaan farshoo jiruu danda'amnaani heerri haa kabajamu heerri isinittis dhufumaaf ta'a ni tura malee piipii wanni ittiin beekamtu yeroo hunda nama isii deeggaru ciniinuun buduniin sheeyxaantichaa kun wanni isiin ittiin beekamtu muuxannoon isiin qabdu nama isii deeggaru ciniinuun wanni isiin dura beekamtu isinuma dhufuu ta'a qabadhu naa taa'e qabadhu naa taa'e saniifuu caalaa bultumee tuqamuun baay'ee na gaddisiise caalaan nama qabsaa'aadha nama saba kanallee hanga danda'u qabsaa'e nama gartee saba kanaaf gatii kafalee nama ilaa ammallee saba hayyoota saba kanaafillee nama saba kanaa dubbatuufillee jecha hamaa jechuutti hin jirre jechuudha caalaa fi miti warroottan kaan kijibduu akka waan heerri jiruu gartee heerri jiruu fakkeessitu santu heerri eeysa akka jiru heerri kan jirre itti argisiisuufi jechuudha sigale heeraan ala mana namaa diigan gabbahaniin dubbanne heeraan ala nama ajjeesuu turan gabbahaniin dubbanne heeraan ala gartee kaabineef kaadireen nagahee malee uummata irraa waa sassaabdi gabbahanii uummata kanaa sagaleen taane ara namni tokko dhaawamnaan gaxoreeyanii jechuudha isinis guyyaan isin jilbiibbattanii kasi sik jettan fagoo miti akkanuma qabiinaa taa'e namni gartee saba miskiina kana gartee xiqqeessee gaqqabsiisee akkana godhe booddisaa kanumaa jechuudha booddisaa kana saniifuu isin hundinuu carraan keessan carruma caalaa bultumee qunnamisantu isin qunnamuu ta'a jechuudha meegaa heeratti haa dhiyeessan waliin eeyda yoo kanuma gaa miskiina tokko karaarraa qabdanii hijiba keessan hijiba duraanutti beeytanii hodoo heera dhiyeessine jechuu teessan malee nuti hoogganoota ani guututtiin beeka warra eeyduu jeneraaltichaa ta'a wanta tumte san ani isiniifiin hima oromoof jalaayin hima siigalee eeydusanii mitii jee meegaa namnummaan isin dhiyeesse isin dhagahee waa dhiyeessu yoo jiraate yaa jaanki sabaan adda isin muranii maali jecha isin dhagaamne namni yoo saba keessa jiraate namni isa dhagaa sabaan adda isin muran ibina haadha mana keessanii firraa eegaa wajji jiraatan fira keessan firraa eedan mee maalii jecha isin dhagaa meegaa haa heeruma dhiyeessanii heera gabbaatanii faarsitanii meegaa haa heeruma dhiyeessanii meegaa haa heeruma dhiyeessanii gaafas isin dhugaani mootummaa qabdan dhugaan kabajaa qabdan dhugaan dhageetii qabdan hay fudhatamummaa qabdan kaabo yoo namnummaan isinii jaankii kana dhugatti sigale ati mataan kee dheengadda hanga waa'ee jaawar katabdetti dachii wanni isii kennan sirraan fuune anamman dubbadhu gaa waa hundan dubbadhu sigale dachii saniin deeffadheettee deebitee jaawar arrabsutti hin seenne sigale خارج قومة وكيشها سيخنن هقومة تكسر رانفوني لا سنيفو أني واني سر بيخوفين سنيهمه ميغا هيرت هادي سني ولمان غرا غرو على خينيا أنا ردي بون سيفيني ما بكنتهن التمولتين سبق نبيرا خبجاك أبدا موتي لغان نما غافا سبساتي كبساية ترياتي an kabajaa duddoon sii qaba seenaa keetillee firraan balleessine cal jettee taa'u jirta saammadhu waan saammattu an sun waa'ee saammachuu na rakkisu warra gartee sabarra sagalee ta'u kanaan na rakkisu jira malee isaanis afaan usanii yoo saammatan
annama Oromoo yoo qabeenya harkatti gammadu malee wanta ta'uu miti. Saniifu ati mirga keetii isaanii hojii isaan mandu garuu if eeggadhu. Jiisesiin na eega jettee qawweetee lafa keeysee waan amma jarri baay'ibila irraa sitti himu kana ante wa caalaa ansi himeetiin jira. Saniifu tana gartee asirratti yeroon gubooni amma gara sagantaan dhufeefittiin deemaa jechuudha. Akkuma beekamu jidduu kanagaa sheeyxaantichi hayyoonni Oromoo dheengadda guutuun isaanii siyaatil miitingii seena qaboottu miitingii ajaa'ibaa erga madda walaabuutii Oromoon deebitee malli maali jettee madda walaabuu wal gaafattee booda Oromoon deebitee siyaatilii wal gaafattee jechuudha. Akkam taana eessarraa kaanee eessa jirra eessa deemu jirra ajettee wal gaafattee jechuudha. Eessa deemu jirra jettee wal gaafattee kun ka sheeyxaanticha sabancaa kan jawween juun warra kutaa torba keessa ari'ame so warra kana walii qabatee wadolloota isaa abbaa warra kutaa torba gartee khaadiree isatti lallabuu eegalee jechuudha. Yaa buleeyyan kiyya mee duurso wahiin takkaan isin yaadachiisa. Opiidiyoo tana ganda keeysanii isinis ni beeytan. Mee ganda keeysanii namni waraana ta'u nama akkamime? Nama hin qabne, nama maallaqa hin qabne, nama waan fuudhuun hin qabne, kana aboo kanuma nurraa kennaa jedhan malee ijoollee warra jajjabaa, ijoolleen mana barumsa yaasanii bara. Waraanan kennan biyya teenyatti hin beeytanidha. Opiidiyoos gartee nama humaa hin qabne, nama wanti hin qabne, nama gartee wanni kana aboo kanuma opiidiyoon nurraa godha kanaa baratee si gaddee gaafa hidhate wanni sun rongiidha beekadha. Wanni sun sirrii miti. Amma biyya Ameerikaa tana ijoollee tujjaaranii, ijoollee barumsa qabdu, ijoollee yuunivarsiitii gurguddoo keessaa sigalee warra barumsaan ol'aanoo ta'aniitu waraanaas ta'a bulchiinsa keessatti hirmaata faayidaa biyyaa dabarsanii gurguranii jechuudha. Already jireenyaaf jecha paartii san jooyin hin goone jechuudha. Opiidiyoon namni dalagaa irraa barbaaduuf jooyin godha malee kaayyoo isii beekeetii miti. Hoogganuma opiidiyoo guddaa kana yoo gaafatte mee kaayyoon opiidiyoo wanni isiin milkeessuu deemtu sirni isiin diriirsuu deemtu maali? Amma fakkeenyaaf Hayila Sillaaseen paarlamaa ijaaree biyya tana seera qabeetti godhe dargiin dhufee mareet laaraash jee lafti ta abbaati jee kenne sanii yaadatama dabarsiiti yaadik dhufeeti federaalizimii tana lafa qabsiise kana yaadata. Mee piippiin maali yaadatama? Magaalaa meekaappii godhuun yaadatama? Maali yaadatama? Natin wanni heeraa ta lafa qabattu tan biyyi yaadatamuun ta biyya sanii godhe hin jirtuu jechuudha. Hin jirtuu jechuudha. Saniifu warri caajaa warjuun kun saban caajuun kun dheengadda gartee walii qabamanii jechuudha. Maaliif hayyoonni kun ni beekan wanni akkam akka biyya bulchaa jirtu opiidiyoo tana faayidaaf namni akkatti seene ifi warri biyya jirulleen wanni itti seene faayidaa faayidaa amma fakkeenyaaf bulchaan aanaa keessanii tokko magaalaa akka dhufee aangoo qabatee magaalaa mana ijaarata yoo Arsii keessa ta'e Shaashamanne ijaarata yoo Baalee keessa ta'e wanta narraayime Roobe ijaara Baalee Roobe ijaarata mana ijaarata baadiyyarra maaliif bulchaadha sigalee faayidaaf itti seene maniino sigalee faayidaaf itti seene malee kaayyoon inni galmaan ga'uu deemu hin jirtu jechuudha sigalee yoommoo karaa Harargee kana ta'e takka Dirreedhaa ijaarata takka magaalaa Harar ijaarata jechuudha yoo karaa Harargee lixaa tana ta'e Ciroofa ijaarata jechuudha. Na ofiga yoo Wallagga ta'e Naqamteef ijaarata jechuudha sigalee yoo Boorana ta'e Guyyaale ijaarata jechuudha sigalee maaliif wanni isaan itti seenanii faayidaa fi malee
kaayyoon isaan milkeessuu deeman sabni isaan bilisoomsuu deeman galman qabanii jechuudha. Ummata biratti fudhatama hundee ummata keessaan qabanii jechuudha. Tanaaf wannummaan xiqqoon isaa rooraafti. Tanumaaf wannummaan xiqqoon isaa maraachiti jechuudha. Saniifuu oppiidiyoon tun nama kanaa ta'uu hayyoonni kun waan beekuufi sigalee hayyoonni keenya kun walgahee biitti akka taasaa taate maraa gartee warroottan faayidaa walgahee harka buute biitti nu harka diigamtee malam taanaa jedhaniiti wal marihatanii jechuudha. Wal marihatanii kun ka isa yaachifte shayxaanni wadala isaa kana walitti qabateeti itti iyyaa ture jechuudha. Itti iyyaa ture jechuudha. Ichiin dura faarsee bulaa fi sakkaree iyyaa kana hunda gabbaasee sakkaree iyyaan kun iyyee aboon malleen geenye numa iyyi farshootti dabalan itti diraagatti naqan hudduu hundaan itti naqan lilmeen itti naqan iyyee namni isa dhaga'uu dadhabee jechuudha. Kunis gartee gabbayee faarsee bulaan kun maallaqatti guuranii hin geenye ittuma guuraa jedhanii itti guuranii iyyanii dadhaban. Kijiba dhugaan akkamitti dhaabti? Hayyoonni keenya dhugaan deemu jira. Mee dhugaan kijibni hanga gaaraa yoo tuulamellee dhugaa takkittiitu dhufee dhukkee godhaa jechuudha. Dhukkee harkaa goonaan yaammatee jechuudha. Yaammatee jechuudha. Maal jeeni? Malli haramii, malli maramii, malli malamii jeeni. Mallee isa jira jeeni. Hayyoota firraa dhiibde. Nuti lubbuu gaafii si gaafannu dalagarraa nu ariita. Namni gaafii si gaafatu hin jiru. Namni hundi si gabbara. Horiidara jettee miskiinarraa mana diide. Haadhaatu ilmaatu shanee keessa jira jettee haadha abbaa manarra gubde ajjeefte. Ummata guutuu buqqiftee fixxe. Oromiyaan guutuun nu harka hin jirtu. Naannoon Amaaraa nu harka hin jirtu. Naannoon Tigraay nu harka hin jirtu. Mee maal godhuu dandeenya? Qarshiin doolaarri qarshiin takkittiin kunoo 180 gaafa inni dhufu beeki qarshii 90 muumeeqa qofa doolaarri tokkichaan ekonomiidhaa biitti asirra jirti. Sigal ollaa keenya diploomaasiin teenya kufte warri dheengadda nuuduu hundi har'a nu jeesuu barbaada. Eeltiraan dheengadda lubbuu nuu kennitee nu wajji duute har'a nu jeesuu barbaaddi. Soomaleen dheengadda lubbuu nuu kennitee Tigraay nu wajji loltee duute har'a nu jeesuu barbaaddi. Keeniyaan akkasi, Yugandaan akkasi, Jabuutiin xiqqoon tun akkasi. Kara diploomaasiitiin akkana jirra. Kara diinagdeetiin kana jirra. Kara hooggansaatiin hooggansa keenya namni tufe. Sigalee. Nama hunda firraa dhiibdee fixxee mee maal godhuu dandeenyaa jedhanii mariitan. Sigalee. Chaansii takka kan qabne harkee jira jechuudha. Waa takka jijjiiruu kan dandeenye harkee jira jechuudha. Aan ibsasaa keessaa maaltu na gammachiise ibsa dheengadda baasan keessaa. Firraa dhoorkinaa. Durbar namni nu dhaabu hin jiru. Badhaadhina namni dura dhaabbatu hin jiru. Maarree namni nu dhaabu hin jiru jeetii if dhaada sigalee. Diraaga kana itti guutee dhufa. Kanaan if dhaadaa jechuu duratti. Arrammoo namni nu dhaabu hin jiru. Ammaasiis warra nu keessa taa'ee informeeshina baasuu jira jee amanee jira jechuudha. Isin asirraa gaafa harsee bulaa fi sakkaree iyyaan hoggiinaan break news oduu ammee jee isinii poosti godhu maaltu informeeshina isinii erga ni kijibdanii siifi jaawariin ni kijibdanii namni isin jalaa dubbatu hin jiru jetta. Kunoo hoogganaan shayxaantichi gabbaheeti nama nu keessa taa'ee iccitii teenya baasuu jira jee. Arra isaaniin ni kijibda jaanka. Gabbahee ragaa nuu bahee jechuudha. Sigalee. Akka namni isa keessa taa'ee iccitii baasuu jiru. Akka namni gartee duruu isarraa abdii muratee. Ayi sirni kee kun ittiin fufu jee akka duruu gartee hoogganoonni isaa ala kajeelaa jiru. Sigalee. Bar jaartiin tun osuma si wajji jirtuuti ijji si hoggi sirra qaarte ni beeytaa bar.
ijji hoogganoota duruu isarra qaarte ni beeka si gale. Gabbahee amanee jechuudha. Asii maaltu isin beeka? Oromoo biyya sii bulchachaa jirti. Maaltu isin informeeshina erga? Maarree isin erga jettanii isin iyyuu turtanii. Kun hoogganaan shayxaanaa, hoogganaan wadalloota gabbaheeti. Kan keessa taa'ee iccitii teenya baasuu jira. Dhugaa isaati. Walgahii tana osoon isiin eegaluufuun deemin walgahii yaamee jiraa jee isinii himee jechuudha. Hudduu isaa jala taa'anii nu ergan. Qulqulleessuu ni danda'a abadan. Hin danda'u. Maalirraa maal qulqulleessa wanti hundi wal seentee jirti si gala. Wal makeera jee shawaan si galee hoggii araqee isaa dhugu. Wal makeera jee adda guuruun hin danda'amtu jechuudha. Wal maynaan dubbiin si gala. So amanee jechuudha. For first time akka gartee namni isa keessa taa'ee isa kuffisaa jiru, akka namni isa keessa taa'ee isarra duulaa jiru, akka namni isa keessa taa'ee informeeshina baasaa jiru, kan isin gartee waan nuti asirraa poosti goonu kana eenyu isin erganii kijibdanii jettan hoogganaan keessan shayxaantichi guddaan sigale. Nama tokkootu beeytaa naddawwalee namicha kana maaliif shayxaana jetta shayxaanni xixiqqaa bar kun daafloosii jedhe. Daafloos guddaa sangartee mootii shayxaanota daafloos shayxaanonni warra isa jala yaa'ee dhiiga namaa dhugu hona jeesi galee xixiqqaa kana isa silaa daafloos nu gootee jeesi galee. So daafloos kun akkasitti gartee ummatatti iyyuu ture jechuudha. Ummanni gaa likki firraatti himanii jechuudha. Bakka nu harkaa baheeraa biyyi baheeraa jedhanii. Baheeraa jedhanii biyyi. Akka bahee inni nu amanaatuma jira. Baandaa faraqataan paarlamarra taa'eeti baandaa sodaadheetiin gaazaa halkan baasee kan inni nam tokkotti himin. Faaja si galee. Namni badhaadhinni dheengadduuma badhaadhina wanni nu dhaabu hin jiru jee if dhaatu. Namni tokko kan dura dhaabbatu yaadaa hun qabdanii akkanuma ijjitan jee if dhaatu. Akkami gaazaa halkan dhooyisee baasa. Gaazuma baasu jiru kana makiinaa tana ichumaan samirraatti gabbuu buusu jiramoo bombaa gaazaa kanallee namni dilli makiinaan karaa deemtee bombaa feetee injiinaroonni karaa yaa'ee dhaqee hoggii gaaza baasu si galee hin mul'atuu nama tun hundi harkaa wal seentee waan godhuufi waan dhiisuufi waan dubbatu wallaale isin ganaa gartee sirnaatu harka jira ganaa isarraa waa eeggannaa jettanii rakkattanii jechuudha. So erga isaan akkana jedhan booda ummanni waan jiru wallaalaa deemee farshoo isaa naqatee diraaga isaa dhugee ibsa kara ummata duubaa barreessee ibsa ummanni quban qabne warri isaa wajji mari'achuu jiru quban qabne maxxansee ummanni hay aboo waliifuu gallee ibsan baafne ibsee isaan ba'e usa yoo dubbatan nama jeesaa mere cal echuma bar makiinaa sirraa fuudhaa maarree sirraa fuudhaa yaa hin qaanfatu xiqqolle namni kun na wajji laffee namni kun na wajji qabsaa'e namni kun na wajji kana ta'e namni kun isa bira hin jirtu namummaa humaaniitii wanni jedhamu qaalicha kana bira hin jirtu jechuudha si galee. Usaa jennaan ayyee jedhanii usanii ibsa akkasi baasee jechuudha. Walga'ichitti fufee jira beekaa gaamma. Walga'ii eega ibsa baasan itti fuftu dhageessee ati takka. Si galee. Harkaa waliin laaqamtee jirti jechuudha. So siyaasaa inni duraan akkam godhuu barbaade loluma kanaan jiraachuu barbaade jechuudha. Oggi Oromoo gaddeebe ilma keessanii hiree harkattan tan isin harkaa baasu isin lolanii jaa miskiina kiyyaan. Jaanii ilmaan itti ol guuran, sangaatti ol guuran, re'eetti ol guuran akkasee lolli abiyyi injifatu kanaa booda lola Tigraay itti irraa booda. Lola tokko yoo itti seene keessaa hungalu. Keessaa hungalu. Nama fannoo injifachuu dadhabe, nama woboo injifachuu dadhabe ama torba woboo lolu jiru. Amata sadiif deema fannoo tana deemaa qaqqabaa fidaa jee ama sadiif deema.
خنوم بدي خليسة وراني فنو لولو دي بدي أو نم تربة سندافتي سيقل شنار كاوري بدي لما دواني قبل سيقل أما آيدي عندنا ما فتشوا يقولني وراني بدو جرجلا ورا بدي هند بربادو في فتشوا جراني صدر كاسني رجراي game is over خنا هند مال تقولي واني ناسي خيسة ديمي هاسي خن هند نميتشاد إنقد يسين هندي فارسيتني فيني إني ميكابي دي بيتنا هند أديس أبابا جي مراتان هندي فارسو توري سيقولي مقالا سرنان انجارمين سيران انجارمين تيو بشان رومني ربي خرو ببكا سينو بشان انجر بكا خيسة بشان دبر بكي سقران خيسة دبرت بكي مقالان تكبر سرنا قبدي بر مقالو متكا وجارو بر انجينري ديزاين سيبر عمتا لما سجير رافو لتابر أكما خادرين دفتيتو ما خوريدري جتتو منا مسكينة هندخا برزافي جلا دابتو خانا منو مديدي برزافي قبا دابتو ديفتي ديمتو خانا متير واني ديزاين غرتي يرو ريرتو فرطا يجو سيقالي خانا وصول انتاني واني اني اوفو سياسة إني أسيق قديبسي أكما جاورو جي سبيت تاركا أولفاني فهمتي جرتي ربي دبين سياسة بلليسي تريبر نمني بر فانتا توكو مسكينة تيچلاتي فوتو خيه غوتا تو تريبر أبا مسكينة وهي مسكينة بشانو مخنا مسكينة خررتا وخنا تيچلات سيقل فوتو قا فيسبوك خيار رانكا خنو نما غرغاري مالف إساتو كسي ليتر خود لما خنا بيتيتي غرتي غندر ديمو تريجة چوفو مافو سياسة چي قديبسي nuti beredina magala ra hajan qabnu sigal yo beredina magala elepponu magalan gudditti Syria ta addunya ra beredina an tokkofa turte sun mangalla shaytan ni khaysa wala u fakkaatti amma malif sirnin jaramni magala jarame male sirnin jaramni nuti magala jaru duro sirna jaru dursa jende murmu turre jechu so rabbi faagalatu hayyoonni keenya gad dhufaniiti beeytunni duraanis abiyyi namni umriitti godhe dadhabina mooraa qabsoo murbitootaati waan kana yeroo baay'ee irra deddeebiitiin dubbachaa turan yoo tokko taatan abiyyi halkan tokkochin buluu wanni inni amaaraa fi oromoo akkatti eeguuf wanni inni soomalee fi oromoo eeguuf daangarra wali buusee achiin kaa wal lolchiisee أفار أسين دانغا أوروميت أولوفي أورومو دينت بايسوف أكا أورومو نسمو غوغويتو سيقال أكا ما ميديالين توكو توكو في يوتيوبروني توكو توكو خاني سين قبساوة تجتني جلايا تنسر خا غبانو دفو جروسان سنتو ربدا خانا الرجا سيقال مالين الربدا سينياتشو جرا سيجيسو جرا آداتي بليسو جرا أوروميا چچرو جرا سيقال سرنا ونسان ديرسو جرا الربر يو أبي دوه اتعانا نساء مارا خقبتي سرنا أبي الر هيرو قدچو جرو خان خطفوف سيسو أما إسابر سيقال garanti mal qabda gaafa saareetti ha abiyyi du'eeti amma mootummaa oromooti miti khayla fana manjet sigale balaa qacalee muranii jira warni takka yoo sirna taatii diriirfamte buqqisuun nama rakkisa tanaafi hayyoonni keenya ijaaramanii yeroodhaan waan du'a jiru tanarraa biitika wajjin duune akka waliin biitin diigamne wanni isaan biyya baraaruu barbaadaniif tanaa jechuudha ummanni keenya tana mata qabate maarreen na dhufu jira miitirqishoon na dhufu oromoon joollee miti kan kokkoon sossoban abbaan fedhe ka oromoo dhufu hin jiru oromoo yoo ifuma akka gabroomu hayyamee gabroome malee sigale
Oromoon yoo ifuma akka gabroomu hayyamee gabroome malee kanaa booda namni Oromoo hayyoota akka qabdu Oromoo waboo qabdu Oromoo gartee caasaa keessaa miseensota guutuu oppiidiyoon tun guutuu miseensota wabooti. Sigale raayyaa ittisaa kana warra jaanii arra jaaran kana ijoollee jaawar duraan karaa cofsiisuu ture. Miseensota wabooti ijoolleen tun guutuu. Oromoo karayyuu ka caasaa harkaa qabdu tana namni gubbaa dhufee sameenii dhufee moohee injifata kajuu maraataa qofa. Sigale kanaafuu ummanni keenya hayyoota kana jala dhaabbachuun dirqama jechuudha. Rakkina haasawaa aan jiru kana hunda qaallicha duraan ummata tuffatee maal fiddan siinjaa bara afaanii baafate mina amatta yoo gaafii takkaati gaafatte yoo waan kana atirarraa dhaabi jette maal fiddan jechuun turre viidiyoon quuftee haga jarri kun hayyoonni kun jaaramee sochii kana eegale ummata keenya dhageeffannaa way ummata keenya wajji dhaabbannaa dargaggoota keenyaa fide qabsoo injifannoo qeeroon fide jechuun eegalle sigale kana caalaa yoo wajji dhaabbatte sirnuma kana ofirraa jijjiirtee sirna sigale sirna teetii barbaaddu lafa gad dhaabbatta jechuudha. Abadan sirni abiyyi mataa isaatu isaa hun fayyadu. Dhugaan si nama biroo fayyadu dhiisi abiyyuu mataa isaan fayyadu. Kunoo osoo fayyade maaliif umrii isan dheerisin waggaa 7 keessa namni funyaan qabatee waggaa 7 keessa sirnummaan inni fide isumaa nama jibbisiisee namicha addunyaa shawwadee Noobeelii fudhate jibbamee arra kophaa ta'ee Ameerikaan bar shaabiyaa amata 37 ignoor goote takkaa dubbisuu dhiifte siiturra wayyaa خيسون كي نجا سوجي نجا وما East Africa خنا نمنا تسقبيسو سي جاني إساياس كذا تجراني إساياس كفنيان دابي دي مجرامي هيوني كي خنا چالا والجيتي متي سيرا في سرنا سبا سبلمي هامتو أوروميا غرتي أورومو أبا كابينيوما متاسا غدتو دانغا أوروميا خبرتشيسو قبيسيتني رودمابي بيتر ديمو قبدو غبافتني والغي قفوزون انتاني خنابو دخني سنر رابر بان هجي دايج هيوني خي نماس نيغوداني مي نيغودان ماليف أمتا سانيتيف كبجا قب وبون أمتا سيتيف كبجا قب هيوني أمتا سانيتيف كبجا قبان بارتي دور أمتا دور ساني بيبي ونيت خسارتي بارتي في فايدة في ملي أمة ونجا مويسان كيسن جرتو يجو هيوني خيني وني صداتا منيف هندين بكل ساني ديغا أمة الرأي يجو فايدة أمة الرتون دويتي يجو سيقلي قول قيد أنا كصداتا متن قول قول أنا كشور الكيستن قول قول أنا الكني قويا كت يسيفتن قافة وجي إيقلتن نمراجتن يجو خنا قولوا راف وجي إيقلوا راف قوزني نمني توقوقي وجي إيقلوا أويرو ورقوتني بيتن حجا برباجيسا چاعتي برباجيسا فرسو برباجيسا خان نانو أوليتيس وتجاجل برباجيسا خاشا سقاطة برباجيسا يجو خمال جيجو حيوتا خيني دوبا دابچو جيجو دابچو eeboo isaanii deemtu duyda kennineefi akkanuu buutu godhu isaan ammoo fuuldura dhiibuudha jechuudha. Faayidaan teenyaa fi mirgi keenya kan gartee nurraa sarbame hanga nuu deebuutti itti fufuun anaaf sirrii jirti. Anaaf sirrii jirti. Hoggii jijjiiramni tokko dhufuu deemu waca baay'ata. وجا مورا بي بي تبا يتوخنا الرب دي مخنا خنا الرلالني رنكاتن نمني وجي سيدات دبي الرب نما توقوجي بوسكين لو يتلا فقدي في تشيتا اي الرب سيادتني تنا بي بي نما دبدي جرتي وني هلكن يغيا هيوتا خنا رت الربن تاني دربتو خيستو جاور كيسا فيلتي وني غرتي اسين هلكن يغيا جاور كنتي اسين جتوف خنومان أمتا خنا متى ولك أبيو إسا
ummata duruu nuti duraa walirratti adda baafnee waboon kaan hin feetu jenne bar waboo fi daawwitu ka waliin dubbifne godhanii warruma aabaa'oo himatu kana keeysaa seenaniiti adda facaasanii khaafaa'oo kopha adda facaasanii sigale diyaaspoora biyya alaa jiru kana kophatti adda facaasanii bar ganda gandatti gosa gosatti adda guuranii fixanii sigale saniifu kun hundi eega jaawar gabbee hin gaabbuun gabbee oromoo farastiidhaan gartee wayyaanee buqqiseeti hin gaabbuun piipii buqqisuu deemaa jee anarraa arran barreesse eega inni gabbahe qiyaamaan nu qabattee jedhaniiti darsaa dabbuuqa walitti dha'u jiranii jechuudha saniifu ummanni keenya jabaattanii hayyoota keenya duuba dhaabbachuu namni mormituu yoo hin qabaanne namni nama sodaatu hin qabne lubbuun isaatu sodaa jira piipiin rabbiin sodaattu nama guddaan sodaattu ummata abbaa gadaa si dura rashan ummata hacaaluu hundee isaa kana harki naman dhooyne nama nagaa qofla taphachuu malee waan beeyne san xiyyitii matan lakkaa'e ummata gara jabeessa sigale ummata gara jabeessa ummata gartee waa takka irraa eeggattuu miti ummatani sirraawaa ganaadha waan kana tahallee jettee irraa eeggattuu miti sigale maafiyaa guruupii qofaa walga'e ilmaan intalaa intalti karuma feetee ulfooyitee fiddi beeyta sigale ilmaan intalaa qofaa walga'e jechuudha ilmaan intalaa irran kaayyanne dachiin abbaatuun buraanaa taate namni gurgurate qabeenyi kun gartee badee irran kaayyanne jechuudha seenaan saba kanaa baddee seenaan afaan oromoo badanii guddatanii dhimma isaaniitii miti garaan isaanii guddannaan isaan dhimma isaaniitii miti kana katti gaafatamummaa fudhatu hayyoota keenyaa jechuudha anaa fi atis gahee nurraa eeggamu hayyoota kana duuba dhaabbannee bahachuun dirqama keenya jechuudha namni tokko lubbuu kenneetiin sii dalaga eegajee ati duuba dhaabbattee akka inni san caalaa nama biroollee lubbuu kennisiisu goosisuun gartee taphaati tapharratti hundaawaa jechuudha taphaati taphatturratti hundaawaa jechuudha ummanni keenya cimuu qabdan wanni tun waan gartee yoo gizeedhaan firraa kaasan malee namuma duraa wajji qabsaa'u jiru addaan baastee jirti sirni sirna fokkataatu oromoo qabate sigale amma yaadik bakka qabattee irratti hin duultu qabda humbar ajjannu masaatuun beeytu sagantaa siyaasaa isaan beeytu sigale sagantaan siyaasaa isaa hoogganaa guddaa bira yoo dhayte taa'ee abiyyi faarsa yoo abiyyi bira dhayte taa'ee faarsa sagantaan siyaasaa isaanii faaruudhaa yoo jette siin galuu jechuudha mee abiyyi maal godhee faarsitaa hogii jetteen finfinnee haxaa'ee siin jaa kun dalagaa mazagaajjaati malee magaalaa haxaa'u dalagaa piraayim ministeeraati miti dalagaan piraayim ministeeraa sirra jaaru abbaa miskiinaati deemeeti barumma dargaggoota faa nyaachisee siin jaa dargaggoonni sun akka dalagatee nyaatu dalagaa hin uumtuufi hay arra nyaachiftee boruu eenyuun nyaachisa arra bishaan obaaftee yoo bishaan baaftee fi akkatti bishaan baaftee san bishaan san hin kunuunsa akkatti kunuunfatan hin barsiifne akkatti dachi qotatan hin barsiifne mee maaliini gartee dargaggoota kanaaf abbaa miskiinaa taata gale gowwaan kanuma gartee qotiyoon qoteetuma qotiyuma waggaa dabarteen qotee tirfii waggaa dabarteerra eeggatuu jansi gale mee qonnatam jijjiirame amma qonniti bar gaafa Haile Sillaaseetis ummanni keenya akaafumaan qotaa gaafa Minilikis akaafumaan qotaame gaafa Dargiitis akaafumaan qotaame gaafa arraatis akaafumaan qoteeti addunyaarraa guddannee tokkoffaa taanee sinya maal qonna kanaa hun jijjiirre
warri dheengaddaa haafaan qotu silaa jibootaan qotachuu qaba. Warri irra jibootaan qotu tiraan qotu qabaa jechuudha. Qonnuma tanaa jijjiiraa dhufuu qabda. Bishaan kana baaftee maal gootee hawaasa tajaajiluudha malee bishaan bittee manaa nama geessuun bu'aa maal qaba? Abbaa miskiinaa si godha. Gara laafeessa si godha. Manguddoota akka dhayxee mana diidee ijaartee fi jenereeshina ajjeesaati manguddoorra mana ijaaraa jechuudha. Jenereeshina mana barnootaa keessa akka teenye akka karaa waraanaa yaa'an godha. Manguddoo mana ijaara. Karuma salphaan isin fitu jira namichi. Yoo isin farkuu baattan yoo isin teessaniif dhageeffachuu baattan karuma salphaan dhukkee isin irra kaasu jira wallahi. Manguddoo manatti ijaara. Manguddoo yaameeti bakka oolmaa tana fa'aa isaaf ijaartiin isaa nyaata kana nyaachisan dargaggoonni immoo mana barumsaa dhiisaniiti waraana qopheessaniif jechuudha. Saniifuu ummanni keenya dammaqee hayyoota keenya cinaa dhaabbachuun yeroon isaa ammaa jechuudha. Namni immoo baratee nagaa hangalaan jiru, qotatee nagaa hangalaan jiru, daldalatee nagaa hangalaan jiru, sigalee qara'ee yoo muslima taatee quraana qaraatee nagaa hangalaan jiru, sigalee yoo kiristaana taatee nagaa baay'ila kee dubbiftee galaan jirtu, waaqeffataanis akkasuma namnummaan nagaa qabu hin jiru jechuudha. Ifin matummaan qaallichaatu nagaa hin qabu. Isumaafuu nagaa buusuuf qabnee hidhaa isa naquu qabnaa jechuudha. Matuma isaatiifuu nagaa isaa buusuu qabnaa. Maaliif uumama fedhee ta'u biyya Itoophiyaa san keessa dhalatee ilma keenya ilma Itoophiyaati isumaafuu nagaa buusuuf isumaafuu qabnee mana hidhaa kaa'uu qabnaa jechuudha. Isumaafuu loluu qabnaa bara. Dhugumaan isiniin jaa. Nama maraate. Nama nagayaa baqatu. Nama gorsa baqatu. Nama aboo dhaabbuu baqatu. Nama aboo biitti diigamteetii nama hojii mari'adhuu baqatu. Nama araara jibbu. Namni kun maraatamuu fayyamee naayi. Fidaa jaa. Fidaa. Aboo kottaa himare deemaa ana fidaa jaa bara. Haa. Nama ati gaaratti ergatte kan qabanii si fidanii jira. Namni sirna irratti hoggii wal dhabe siyaasa irratti hoggii wal dhabe furmaanni isaa siyaasa. Nama wahuma siiresii takka isa biraan garre si nama gattaa'ee yoo si wajji mari'ate isa biraan garre. Mee Amboo Niiwoorkiin godhe jedhe Niiwoorki godhe immoo roobaan roobsise jedhe roobsise si galee. Kanaa booda qorannee hiina malee akkanuma nama ni hinu jedhe.